nuke zaabu umma tayin hawwin kana nuke zaabu mal nu fidan wa wagga torba nu fidin ara mal nu fidan isini tindagamu umma ta amara san jarakeen media nam nilalu du goma rabbi tin umma ta samali tidalagan sila dubarti wa nam tidalaga ilma wallala wa nam tidalaga rabbi kale sababi sablami wallale walinume wal difam wallale walinume rabbi wahib walinu wa walinume rabbu wahib walinume umma ta sawata kazidi jafafafa waita kasuran abbo umma tagen ufabein koma nun godan ufabein biyinu nafne biyenu nafne namni nu nafne lafti nu naf lafen nu naf nama lafta fetu ciisebula nama namni afetu dabate namalal aagila nu kesa gurani fitaturan bekabiya gurani fitaturan barata mana barusati fa dabira qalama fi daftara andeme ufanni le hada tingalle sabarte akasiti botte wala te califti lafe isalle nargin jarizun kananu ti debisuf didi tatani kaajiran qaban qaban gutu gaddi sallafa gutu jada oromon lafa gutte amma gaaba ba nu barnuti dakafi ulenu firaba amne yaratti amma wata wattu tan wali galle tigara gallan qaba nama kenna timiti ijanama kenna anget ilma kenna gorfan kauli gadde metin facebooki du kauli gadi damo kana du kan damina facebooki misoma folcha hojida folcha tololtum ma folcha qaamni kamiyyuu humnoota badii kan deeggaruu fi kan lillisu kamu diina keenya kana beekee irraa of qusachuu qaba ta'uu baannaan isaa xillaa afoosni dhaabbanna jechuun mari'attoonni waltajjii kanaa himaniiru namni shanii lallistan namni juntaa lallistan diina keenya hin barbaannu haqallee borullee nama kennaa miti nama kenna fixu jira ilmaan teenna qalu jira beera teenna gudeedu jira maalummaa firooma isaa himannanu raayyaa ittisa biyyaa ko garra kacafacafeetin hin jedhe bar juntaa isaanii nama kennaa miti nama kennaa miti harqallee borullee nama kenna warri jedhe haa deebee gargaaru nu ammoo bachoo akoofnee daabboqoloo goonee ilmaan kenna jala hin sallafamna dhiirsi jaarsonni kenna jabaadha dhiirri jabaadha dubartiin jabaadha onnee haa godhannu hundattiin ahin ilmaan kenna ka dhumteetti haa duullu nullee duubaan haa duullu haa dhumnu jedhaan humnootii badiini balaaleffanna loo'ee seentotan hordofna naannoo keenya waardiyyaa taane qaamolee nageenyaa wajjin ni hojjannas jedhaniiru hirmaattoonni marii kana diqaalaa xaaliyaaniiti malee tigiree miti tigiree dhugaan dhalattee miti kun diqaalaan sun ammas nunnaaltu dadhabbiin akiyyaan ijoollee laman harka jirti isiin harka afuudha yoo waan an hojjedhu dhabe duukaa deemeen qorsoo akaahee ilmaan kiyya bira dhaabadha ummata kiyya boora keessa fottasha warra mana kiraa akka kiyyaallee kireeffatu ta'u warra waan adda addaa asitti boolla adda addaa asitti awwaalamaa jiru asitti waan dalagaa jiru baay'ee jira mee wal tokkaa mee wal keessa fottashaati eegasii dooma nutti deebi'a warri mootummaa qajeela gaddeebi'a afaan woon dubbannu waliin dubbata numa fakkaata oduu nutti gadi dhiisa nu shororkeessa nu sodaachisa akka abdii kutattan godha osoo buqqa'uu baattanillee mootummaan hin jirtu akka isin jettan isin godha oduudhaan mootummaan hin jirti oduu san jalaa bahuudha jechuudha kanaaf sodaallee nu keessa galuu hin qabu wanni akkanaa ta'ee jettanii hin sodaatinallee hin injifannallee shakkiin tokko hin jiru biyyi tun biyya misoomaa taate shakkiin tokko hin jiru hin sodaatina ofirraa baafna humna gahaa qabna ofirraa baafna ilmaanuma keessantu isinirraa baasa qabsoon immoo waa malee galman geettu qabsoo tiikfatuu barbaachisa algaan biyya kanaa amma keenna tiikfatuu nurraa eega haa tiikfannu waraana godhannee haa tiikfannu poolisii godhannee haa tiikfannu
Humnuti badini balalifanna loye sento tan hordofna nanno kenya wardiya tani qamole nagenya wajjin ni hojjennas jedaniru hermatton ni marikana ilmano romo rafte himbulin tiv de majira la faketiv de majira haga yomitti gowomtat haga yomitti jamtat jamu manu rangalu himbananu gizeto koija ya boti kenya mazim mijetetes rabbin illenan qaban tokichuma isa jala dabade nan gargara Hungna ki yanan gargara kada rabbi tinillal kani guya saloti fundure rabbi koti rabade nan gargara amma tudubetin debiu nama fula sembeina magala ke ne kesa boqam ni sera police odota nutira police nama ben nutar gudanta police kun yokani dodala fudanta yokani jimara si jira mudanta beku danda fula nama lulakin dalata magala kana nama magala tinu adisi beku dandena nutegata magala kan egan akana no tik ee go ola ola da waltuachu kumal daraga ebanu malim duwa bijisani malim asgodane akabiti godane mal badika badabichun achira kadfe onel yokana ma gorred yokha isinu debe gorra akabiti remedal kana ma biyan bati gorred fut asitti sin gorraj har magala ke namare biyan ba rapte buranjert hagatane fu yo humna dadan nanno nanno ke nan masala rutti ke akke beyrutti duran akke duran beyrutti ndareina amma leota har abor hin jalina o firra hin rafina tak har amana amana biyo fi woni jare hijur lafo fi woni jare hijur wonu man go dinu kun mo na gata ye fillen nu sa qam na genyat o jan qofo zon tayinu umati ke na ban na genya wan tayif rakko na genya le wan bekuf kalesalle kanaf qabsa ture wan tayif buani nimmo arqabsaayem sun kamma kan wan tayefechu abba biya tae masara gale arrakilo afur kabulchaajur kataajur saba oromoti yo khanabeen wanyam lami ratol nyaachaajur teesum tokotti abijir taawhan wan biramiti teeso khanimo yo lutifan naksa oromot ak biya totifan yo khayni jenno fiqaban yosun intayno boba haqob sintaati boba jalan seena khadini tokuma fi birmaduma biya kabachisuf wal gamara yan itisabiya kafalajru kana humna fi qabenya qamnu hundanu cinani dabanna motumma kenes kallatti hundanu nide garajechun hirmatton ni qultajicha himaniru goto da kenya ogaw ganda bajira harralle da bajira makalaka kenya da bajira saba kenya da bajira biya kenya mo da bajira biya kenya da buda fimmo harraqo bayi kayechun marbada baka jarson nan humna in qabo jere warroni jarsuta akayo nu do qabatan nu fundura ke sandemne klashya manake na de manjira inde bitu dune banna male inde bitunut injal dani umma dune banna male inde bit abo duga tado ilmi oromo tokojiru jara tintunurati de bitte bare kana wolin bul jarri bara duga gabdi jarri bar bala barza firra saleni tar afatte bulte saleni ra firasha afatte bulte bar firasha rasre ratti baate mas bol di ratti baate bashannan de bar sanifin ciisa dalab de bar amma wonni si ciisa roge kana bar demne muddi danne dirre du kasa dura behina dura dakna asiti dufte sin wadi baati miti grawatur asiti ti dakna izila ma wari de gartan anko gaba takatakan mana manan nama tigre de gar nama shade de gar nama malak ni tudu takatakan ko bakamna imbatu bilasa ka de gar tintun kanafi nagat ka biyete san fidadda ummata kana akar kan noine ummata kana rabbil lenu tindebisin ane mo wana jabe wana jabe wana jabe nadibe wana jabe nadibe homa kenne kawarana ka akasiti jiru ummani kuna tiras yeme ummata kenne wayta akasiti fitu ummata kenna akuma kaleda akuma kaleda akuma tale kaleda argino so achiti inu ufira magatu wayu huma ufidira male wa mawafe tan anjela wanfe tan nagola wayu fi walitira wala manne amana isin dhaata wari nubulchitan dugan nubulcha dugan tiyada isin maddi jirra Inspector Badane Liban itigafatan wajira bulchinsa fi Nageenya gudina Baalee baha gama isaaniitin Nageenya gudinicha mirkaneessu keessatti hirmaannaan hawaasa olaana ta'uu ibsuun ammas cimeetiin akka itti fufus gaafataniiru. Tan dhachi tokkotti hon dhufa jeessa itti oromoon nu keessallee nama amaa jira amaa kan immoo of keessa baasineetiin tokko taanee Nageenyi keenya eegsannu
rajat biya ke ni cinaada bannu wa mi chimotum man ke ni god awo wa nu fi Nageenya magal ke na kaana ke na godni ke na lae gannu bulchan bulchin sa gudina bale ba obbo adam kasim ga maisani tin awasin Nageenya na no sa ka egga tu gafachun labsi yero hatat tamam motum man base hojirra olchun motum ma cinaakada batani sgafataniru labsi yero hatat tamam murte sejira labse jira isa kana qama Nageenya wolin taatani hojirra olchu isin tiisuudhaa fi labsiin kun mirga keessan dhiibuu fi miti labsiin kun wani nama dhiibu jira wani mirga namaa namarraa gaddabu jira hin beekama kuni wani godhameef Nageenya biyya kanaa eeguufi nama miidhuu fi miti nama tumuudhaa fi miti nama garafuudhaa fi miti rakkoon olii gad deemu kana hir'isuudhaaf kanaaf isa kana beeynee kennanuufi jenneetiin bira dhaabachuu waan qaam Nageenyaa isin hin jedhe raawwachuu.